Tiyyaa, wayyaa tiyya, wayyaa Oromoo tana yoom sanaxxalteef jiraachifti? Oromoo nama tokko jalaatan isa isin. Qoy, nama tokko huccuu isin bitaa warra Suudii isin. Aruusni isaanii warra Suudii kana taanaan, wanti tasriyaan gartee bar dhalaan keessa kuullattu, kursii irra teessee kuullattu jira barra tasriyaa jala bakka daawwitii san. Kursii san gubbaa wanni kaane, keeka kaane, bagaa gammaddan, bagaa gammaddan, shir kaabaa rabbii isaan shir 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 jira. Kaanuma kana keessaa maangoo qicanii bar nama duratti, viidiyoo duratti itti qicanii, harka wal caasaa dhugaa, harka wal caasaa dhugaa, harka wal caasanii mal najjina najjina ta'urra Suudii, wallaahi najjina, wallaahi najjina, wal caasanii dhuganii bar bishaan. Hayyee, lafa kaa, lafa kaan, viidiyoo irruma dhaabbatti lafa kaan. Gisee lafa kaan booda ammas taanee ammas keeka nyaatanii bar viidiyoo dura tatta'anii keeka lafa tatta'anii nyaatan, lafa baxxaqqee kana nyaatanii. Ayyoo tiyya, yoo feeten godhatin, aruuza dhiisanuun waajiba dirqamaa miti. Aruuza yoo feeten godhatin. Aboo, rabbi sodaadhaa yaa warra Suudi Arabiyaadha. Aruuza akkasin nutti hin godhinaa, biyyi nu jechee. Aboo, miikiyaaji taanaan miikiyaaji arabni kanneef kan nama adii kana fuutee dibattee kun boorranjiin tun akkana jibiliq biliq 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 gooti. Yaa boo, nuti akkattuu dubbiin teenya hin toltu. Kana gooti gurraatti achi keessa. Obboleettii tiyya, miikiyaaja laal, dhalaan Suudi Arabiyaa keessa miikiyaaja bareedaa namaa dibdu dhalaa teenya ibbara mana miikiyaajaa dhaqaa dibadha. Hee, gurratti isin calawu yaa, wallaahi xaasaan akkas jedhe. Dhalaa Suudi Arabiyaa aruuza qabdaa mee, maasha Allah, baga ittiin si gahee, diddaan qabnu mana aru silaa dhiirti miikiyaajan dibattuu mire silaa biyya biroo nama tottolchanii bar biyya sanas silaa miikiyaajan dibattu, huccuu qofa jijjiirratti, qaama qofa saama shittoon dhiqatti ni beeyna, shaampoon dhiqannaan, hay mataa ciccirannaan daawwitii keetti filaggee silaa biyyoota biroo taate tottolfattee irraa ciranii ulanii qibamanii achi kaanii beekan rusticha. Garuu biyya tana kofoo jijjiirrannaan, maasha Allah, tabaarakallaa, wal beeyna, likkii wal beeyna. Dhalaa teenya asumaa dhalaa gartee 250 yaammatin, dhalaa miikiyaajaati mana ummata maammadhaqi bayyanadhu, rabbi si haa bayyanachiisu. Miikiyaaja kan kee sirreessi godhadhu, 300 fi 400n, 300n akka bareeda sii godhan. Obboleettii fashanattee mataa akka ajaa'ibaa kanatti, wallaahi laaziim, miikiyaanya arabni sii kanne keetii miti. Ati nama bunnidha, chokoleettaa xayyiimiidhati. Ati asmariyya, asmar asmar. Ati miikiyaanya kan kee irratti hin deemu. Bakka nuti miikiyaanya nasiiba miikiyaajaa hin qabnuti. Dhalaan Suudii dhiisi, bakka keessaa utaali, keessaa utaali, adde keessaa kophee akkasii yoo isaa fidde, warra Suudaa kopheen isaan kaayyatan, wallaahi billaadha, akkana gindi gindii keessaa ganaa ganaa takka kaatanii dhadhaabbata. Kophee gurguddoo takka gubbaa dhaabbatee akkatti keessa ilaalan. Ee miskiina, wallaahi ijoollee warra Suudaa Arabiyaa, ee wallaahi uffata warra agartee wanni itti dhiisaa, uffata naa isiniin je'ee, warra Dubaay dhiisa. Laal, aqlii yoon qabaanne namni wayii irraa bara, warra Dubaay laalaa irraa bara, uffata dhalaa Dubaay irraa akka laalaa walirra bitadhaa deemaa dhaqaadha. Silaa gisee tokko bite guutuun bitaan hin beeka. Warra dhalaa Dubaay irraa uffata laalaa si galtee. An silaa nama guddaa isheeta malee uffadhu na beektan, isheetuma kana hunda qabu isinin baana. Ijoollee shabaabaa, ijoollee shabaabaa dhagaa, ijoollee Dubaay irraa uffata baradha. Fakkeenyaaf akka ashitti, akka assuu sanfarraa baradha. Si galtee, nuti kopheellee bitachuun beeknu. Dhalaa Suudi Arabiyaa kophee akkanaa tana gubba dhaabbattee inuma an kophee akkasii namaa akkannaafi magaalaa bitatti rabbiin kiyyan agarsiifne. Wallaahi laaziim, kophee akkanaa tana jallisii qundaan akkana wal qixxaataa, kophee akkanaa ispaaltii deemtu sanarra dhaabbattii bara hagan talko kopheen duudaan tuna sana kaatee achi dhaabbatte tana gubbaa dhaabbatteeti kana gaggallaan akkamiin jira magaalaa. ايش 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 يا اختي؟ ليه ليه حبيبتي؟ Maal jechuu jeesara cirtanii cirtanii mee namni ma miidhagaa Osoo isin gorsuu biriin xiyya narraa dhufte, laguun narraa dhaabbatte. Wallaan osoo galgalaa ganama isin gorsuu laguun narraa dhaabbattu jirti. Guyya 2 qofa na dhufu jirti. Ani osoo isin gorsuu laguun guyya 2 narraa deebite. Matarraa isinuman gorsa hin sanaxxaltan. Maaluma bayya giseen takka nama gorse lama abbaaf gorsa, sii galte. Wallaahi dhugaa kiyya, wallaahi huccuma takka irra ruututti hin godhatte. Iftaanis tun. Obbolii viidiyoo veeloon faashina qabdii bar. Ah yaa rabbii kiyya wayyee. Miila kun dhukkubsa sun gorsu. Veeloo ta Faaxuma ittiin godhatte Asha godhatte gaafa sana isaa fiddettee gaafatti wallaahi laatiin koo gachiisee sin gorsa. Gachiisee sin gorsaa qoy. Veeloo ni beektanii mi huccuu adii aruusa sana. Faaxuma isaa bitte. Faaxuma eenyu sii fide Khadija Rizqoo Aaminaa ta'e eessaa fidde huccuun tantee dhengada han bareedduudha saniinin kee isii bira dhaqee isii biraa fudhadha. Tu najjinaa. Tu najjinaa. Ish. Ec. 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 Galatoomi. Ec. Wallahi nama jibbisiistan. Obbolii veeloon tun guyyurraa faashinni si seenti. Mee faashinuma bareedaa tokko wallaahi ijoollee teenya wallaahi qarshii 300n 500n 400n istaraa xixiqqoo jechuudha. Laal qarshii 300n 400n wallaahi 200n istaraa bareedu kireeffatta. Bakka veeloo qarshii 500n bitadhu, veeloon qarshii 500 obboleetii. Veeloon 500 wallaahi biyya tana keessa 400. Wallaahi veeloon asliin bareedduun akka warra Duubaay akkana shir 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 jiruun san wallaahi 500 bitadhu kaa, maal ni tuutaa, 500 baasii bitadhu kaa, maal taate? Takkaa hoo bareedduu bakka dhaqitii kireeffadhu bakka bareeddurra. Isaan huccuma dhiyaa taatu maalumaa isaan dhaqe. A'uuzu billaahi mina sheexaan rajiim. Dhalaa Suudii tana wallaahi ta'u jirtu jirtu. Ish. Yoo dhiiste maal qaba ruuza? Eenyu dirqiin godhadhu siin jee? Maa dhuguma kiyyaa bar. Dhuguma kiyya. Waan uffatatti waan sargitti dhalaa Dubaay irraa kaase wallaahi laazii. Dhalaan Dubaay garuu waan takka qabdi, amala tokko qabdi, tabtaabii qabdi. Dalagaan hin jirtu, Amaara Sudaanii kana hojii bahan halkan si galte kana hojii deeman. Si galte yeroo kiyya. Immoo baalagee dhalaan Dubaay baalagummaa qabdi malee uffatatte asal deema wallaahi. Si galte? Haa ta'u akkas godhi bareedduti, wannummaan akkanatti nagaa fayyaa si fiisisee si anfariirsee halkan san bar inni ka'ee mazraadhaa laal, mazraa kana dhufee, mazraa guyyaa ture dhufe sallaa jeezara kana laal, jeezara kana jira luuqaa takka firra kaa'ee dhufa jeezara. Wallaahi dhuguma isinitti himu jira, wallaahi isinitti kijiba isinitti fakkaatin. Oromoon hin kijibu, wanni harka malee abadan abadan nama irraan keenya kunoo kijibduudhaan jaa hin jiru. Yoo mazraa jezaraa dalage kintaala tokko 50 kiiloo jedhaniin san 50 kiiloo jezara jechuu, 50 kiiloo jezara maal jettaniin afaan Oromootti? Kaarot, kaarot kana qabaanii misuutitti kaarot 50 kiiloo fudheeti 50 kiiloo fidee mana siiqaa akkana faxara. Inni ganama gisee lafaa ol ka'e kaarot ciri uma jaa, kaarot ciri Boontu, kaarot ciri Hadi, kaarot ciri, kaarot ciri. Osoma kaarot ciri iyyuu halkan irraa isaa arbaa minaamilee shan taate sii galte. Adeero kaarot cirachaa olin ijaazaa dhuftee kaarot cirachaa olin. Ani wallaahi dhiira suutii san mana yoo mazraa ooyiruu timaantim dalage timaantim kintaala tokko fidee jijjiraa kunaa mana bilchaatu jee mana kanaan ajeecha. Wallaahi isinitti hin kijibu, wallaahi laazim kintaala lama fa fida timaantim. Timaantim kintaala 2 namni dalaga qaba kan ta'e nyaata asiira godhatanii dhuganii. Auzubillah najjina an dhiira Su'uudii hin heerumuu wanni itti jooftanaafi wallaahi. Ganama laafee laal jiraan kun adda hitee. Janaabdaa gidi dhiqatu huccuma san kaayyatu wallaahi. Si hojii rafee keetuma janaabdaa huccuma san kaayyatu wallaahi. Wallaahi isinitti hin kijibu. Kutaan isin jijjiirratu wallaahi. Firraa baasa achi gad darbu. Wallaahi achi gad darbeetuma ifeetu cuu gad darbee. Qullaa sana jala seenee qaama dhiqattee sa'aatii tartiiba fi godhaa. Oromoo wallaahi isin jaaladha, ijoollee Saudi Arabiyaa garuu dhugaa jirtu isinitti hima. Gizee mana keessan dheexan jaartii teessan qalbii eega, jaartii teessan qalbii eega. Isa jaartii gizee jaarni bittanii ashangulliitiidha. Wallaahi qoflaatuma isinitti hima, jaartiin ilma sharmuuxaa diqaalticha ashangulliitii, jaartiin ashangulliitii seete, jaartiin bar qalbii nadiifa feeti, qalbii nadiifa. Jaartitii yaa miree maal qaba jaa bar baqaroon isiin ijaarsa kiyyaa maal qabeetti yaafka. Akkasii miti, akkasii miti, wallaahi laazim akkasii miti. Gizee achii dhufte. Laal huccuu tantee rarattafadhu kaayyadhu kanatti. Laal takka fannisoo taates fannifadhu. Si galtee fannifadhu taa'i. Qalbi dhalaan tun si eeydi beeki. Wallaahi dhalaan tun si eeydi. Maaliifuu ati fardiidha isiif waan taateef si eeydi beeki. Ati jaarsi addunyaarraa fardii. Jaartiinis fardii. Dhaga'i. Tanaaf qalbii walii eegan. Useetu huccuu chigga achi gad darbi jaan. Roozii achi gad darbi achi gad darbi isiinis teessee. Jirjira jiranii mere horii. Ganama gise lafaa ka'e sanuma qaama dhiqate amsoolaa maratee ammaama dhaqee qaama dhiqatee takalee isaa san kaayyatamaas. Is guddaa kanis kana gootee bar bidinjaala kana fidee dhufaa beetee bidinjaala kana laal 50 kiiloo kana guutee laal hidhee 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 bidinjaala kana maal jedhaniin bidinjaala kana laal hidhee hidhee fida kana isiin itti dhooftee itti dhooftee itti dhooftee nyaadhuga ittiin jira nyaadhuga ittiin jira Pepsi fidee fide ittiin jira ittiin jira. Dhiira sun wallaahi laazim mooteen akamsin wallaahi laazim. Obboleessati dhiiraa mazraa dhuftee mi'ee shatti je'iitii gise dhuftu jaartan ta'e bir mataa kan kee cicciradhuuti qaama kee dhiqadhu huccuu haaroo takka chaqatti godhiiti qalbii jaartii eegi akkanuma faaq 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 taaba rakkataa jezara jedhe guyyaa dura dhufe namni guyyaa dura dhufe jezara jedhe hin ju'uu hin ju'u bakka hin ju'u if jijjiiri bakka hin ju'u. Dhalaan tanyanu bultii dhabdee bultii akkanatti zawnu godhee nu yaasu jiru bar isinii qalbii teenya eeguun been hin cidhin jezara isaa fuularra facaase guyyaa dhufe isaan. Ati jezarma jirtaa? Hin cirin jezara wallaahi harka irraa ciri wallaahi. Jezara jira mazraa amma dhufee bargaa mazratti kattaa balla bargaa mazratti bargaa mazratti himaa zaatana nuti bismillah irramaan rahim ni qamaana jettee. Maqaan see akkas beekte. Kijibaa ushataam. Kadhaaba. Kazabin. Kijibdu. Eessa jirzana nama mirqaansee akkas godhatte. Faraddu. Wallaahi ban dhugumanii wajjira. Wallaahi Oromoo dhuganii wajjira isin kijiba wajjin jiru. Kijiba. Kijiba. Hashawwaa kintaal tokko huccuu tan ol cabde kofoo tan ol cabsee gisee ooyiruu dhufu hashawwaa tan itti naqatee itti naqatee itti naqatee anarra guyyaan guyyaa mazrarraa maammadoon dhufe hashawwuma lolaa tan duratti arka wallaahi laazim quxxuum qummuxxuu jettanii kophee xixiqqoo tana waan qoree sana quxxummuu tana guuree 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 mana sii facaasa dhufee mana sii facaasa. Eesh ati rijaala obboleessa kiyya nuti amma abshaalonnee jira baadiyyarra illee dhufne abshaalonnee jira baqqaa jijjiirama fide dhiira arabaa garra nuti wanni kanatti sin jalaa yaanuufi dhiira arabaa tashittoon nama gootan agarra wajjinillee rafuu baannu ittillee dabalamuu baannu zinallee hojii dalaguu baannu heerumillee hoo baanne akkaataan nuti barboo mana nuti hojjettu mana namaati dhaggeeffadhu sitti himaa maammadoo anama hojjettu mana namaati si galtee giseen jaarsa namaa akkasii san arga yoo akkatti itti himte qabeenya qaban gaa nuti qabeenya hin qabnu siin jee bakareen obboleessa kiyya jiruun qabeenya irratti rarraasin namni jiruu haga ta jiraatu keessa walirraa qimamuudha si gartee addunyaa tana qimama itti naqaniif irraa tolchuudha malee qabeenya jechuun tirfiidha jeetii yaadan dhugaan sitti hima way maal taate diroo kiyya maal taate hoo qaama dhiqachuun qabeenya walitti hidhatti laa uffata haaraa guyyaa tokkichaa jaartii bira naqee mataa kee cirattee dhufuun qabeenya walitti hidhaa jirti laa jaartan ta'e hadiyyaa kan ta'ee fi bareedduu tiyya maarree qananiisuun qabeenya walitti hidhatti laa kijiba yaastanii kanumatti maarreedha isaan qabeenya qaban araba laaltanii laalaa qabeenya walitti hin fidinaa qabeenyi ittiin bitatu qofa ittiin daldaluu kasi fayyadu garuu raahaa qalbiiti jaartan ta'e raahaa shambaa godhuun qabeenya walitti rarraatu qabeenya walitti rarraasin namni waan qabu walirraa qimamuu qaba. Maammadoo jaartii tiyya akkas godhee aboo jaartii ishiish jaartii iyyisiisee bar bakaroon gadillee hin callisu haraamiin beeku bar jaartii iyyisiisee iyyisiiseetiin dhufe aboo wallaahi billaahi aboo wallaahi billaahi jaba siraa keessa taa'ee kana akka jaartii godhe achi deemee himaa bar wallaahi achi deemee hima. Anin kun saahiboota hedduu dhiiran qaba, dhalaa takka qofan qaba. Wallaahi, saahiba dhalaa takka qofan qaban. Saahiba dhalaan heddummaadhuan dhiiran qaba. Nin beekare. Na bira tattaanee haasaanii. Wallaahi, jaartii iyyisiisee iyyisiisee, jaartii maarree godhee godhee godhee. Tu najjina. If qabe qawaa garii akka dhalatti naasa'in adeema maal taate. Wallaahi, wallaahi, bina akkana godhatin, bismillah, jaartii hojii waan bultee immoo rabbi siin araaramoo, wallaahi diliidha. Wallaahi. Waa block si godhaa kiyya. Waa block si godhaa. Akkasiin qalbii jaarteessanii eega. Si galte, qalbii jaarteessanii eega. Qalbii jaarteessanii gisee dhuftan san laal shaashaa ji'a uffata keessanis addunyaa kana yoom irra jiraattan? Addunyaan siin jedhan tuni amata 30 40 maa salaama amma faa gara galtee jirti. Amma fakkeenyaaf namichi tokko guddatee haga amma 20 jireenya warra fit dabarsa. Abbuma dhala isaa taatu, dhiira isaa taatu. Mee ilaaltanii achi amata 50 60 du'a namni kun 30 qofa jiraatta. Hayyee, 15 yoo jaartee hojii dabarsite, 15n kana kaa addunyaa ka xiqqa ofirraa dabarsi kaa. Wallaahi billaahi badha dhugumaan isin jechuu jira. Nagaa fayyaa lubbuu wal qabattanii akkana dhadhaabbattanii amata 30n jiraattan kana achi koo muniiraatti kootti lubbuu kootti, wallaahi nu gubanii harmalleeysanii nu fixanii hiikamne. Muniiriyyeen ilaa deemee lubbuun isin dhaqaase dhabee siyaate asin lubbuu nuu fiddanii raahaa nuti waan biroo keessa barbaadu jira. Dhalaan teenya wallaahi, namni gizee gilxii isinitti haasa'e, waan jiru isinitti haasa'e, baalagee nama godhina. Dhalaan teenya raahaa kana keessa barbaadu jirti. Wallaahi, raahaa kana if kaa'u jirti. Maaliifuu raahaa silaa bultii qaba. Bultii irra caalaan addunyaa irraa raahaan maali? Ilmoo harkattee ilmoo ta'e dhungachuu, jaarsa keetii wajji jiraachuudha. Raahaan fiinxee addunyaa jechuudha kana. Wallaahi, raahaan fiinxee addunyaadhaa bultii keessa jiraachuudha. Maammaduu afaan qarafaa dhagee qorofa. Dhalaan teenya hiikamtee hiikamtee annan dhagaamee nama heerumuu danda'a. Wallaahi laasiim an guyyaa kana itti jejjeemu, wallaahi boru ni heerumu. Boru iftaan hoon fedhe. Naaf jecha hin dhukkubsatina, an nama ta'e fi beeku. Kanaafuu muniiraas dhabee qaba nama kunooti. Kanaafuu qalbii jaartee sanii eegaadha. Akkana. Fuullee. Yoo. Jirtaa lubbu? Jira wallaahi. Maal irraa isa badde? Isa badde? Kalee bakka jiituun dhaqee lubbuuti ija, wallaahi, alhamdulillaahi, kalee bakka jiitu. Narraa us. Narraa us. Dubbitee.